Akkam waltaan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa oduun sa'aatii kanaaf qabuun isinitti hima. Poolisiin federaalaa shakkamtoota daddabarsa namoota seeraan alaa lama tumsa waloon Duubaay irraa Itiyoophiyaatti deebise. Poolisiin federaalaa Itiyoophiyaa hojii qindoomina poolisii Duubaay waliin geggeesseen akkasumas bu'uura waliigaltee biyyoota lamaan gidduu jiruun lammiileen Itiyoophiyaa lama kanneen daddabarsa namootaa kan seeraan alaa addunyaa qaxxaamuruu keessatti hirmaachuun shakkamtoota Imireetota Arabaa irraa qabee biyyatti deebiseera. Kunis tumsa waloo humnoota poolisii lameen gidduu jiruun akka ta'etu gabaafame. Ibsa kaleessaa adoolessa 17 2026 baaseen poolisiin federaalaa shakkamtoota kana maqaa Daawud Tafarii Laggasee fi Dastaa Taganya Baay'is jedhaman kan adda baase yoo ta'u, isaan tooftaa daddabarsa namootaa kan seeraan alaa mijeessuun lammiilee Itiyoophiyaa 500 gara Duubaayitti akka deeman gochuu, miidhamtoota irra birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 88 ol fuullitti qabuu fi isaan keessaa hedduu isaanii hammeenya guddaaf saaxilamaniiru jedhee dhiyeesseera. Poolisiin akka jedhetti shakkamtoonni Duubaay keessa jiraachaa turan kunniin poolisii Duubaay waliin qindoomuun erga qabamanii booda adoolessa 18 gara Itiyoophiyaatti dabarfamanii kennamaniiru jedhame. Akka ibsa kanaatti qorannoon kan jalqabe erga embaasiin Itiyoophiyaa Duubaay jiru odeeffannoo shakkamtoonni kun gara Itiyoophiyaa keessa jiran gargaaramuun dargaggoota Itiyoophiyaa amansiisanii booda viizaa tuuristiitiin gara Duubaayitti akka geeffaman gochaa akka turan agarsiisu qoodee boodaadha. Erga Duubaay ga'anii booda miidhamtoonni bakka dhokataa fi cufaa ta'e tokkotti isaan hidhanii yookaan cufanii yoo ta'u, hojii humnaa fi dararaa biroof akka saaxilaman ibsameera. Dubartoonni namoota reebichi dararrii fi humnaan gudeeduun yookaan miidhaan salaa irratti raawwatame keessatti akka argamanidha. Poolisiin federaalaa akka ibsetti shakkamtoonni kun eeyyama hojii biyya alaa seeraan osoo hin qabaatiin bara 2022 fi 23 jalqabee kutaalee Itiyoophiyaa adda addaa irraa hojii dhaabbata adda addaa Duubaay keessa jiru argamsiisuuf namoota fudhatanii jiru jedhame. Miidhamtoonni yookaan namoonni gowwoomfaman kun namni tokko birrii 320,000 hanga 600,000 akka kaffalan kan taasifame yoo ta'u, kaffaltiin kun herrega baankii tumsitoota isaanii kan Itiyoophiyaa keessa jiraniin to'atamuu keessatti birrii diraamii gamtaa Imireetota Arabaa fi Riyaala Saawudiitiin akka kuufamu taasifameeras jedhe. Akka ibsa kanaan erga Duubaay ga'anii booda miidhamtoonni kaffaltii dabalataa komishinii jedhamu akka kaffalan dirqamsiifamaniiru. Yeroo viizaan tuuristii ji'a 2 jalaa dhumatus eeyyama jireenyaa waggaa 2 kan waadaa seenameef argachuuf diraamii 200,000 kaffaluu akka qaban, yoo kaffaluu baatan ammoo gara Itiyoophiyaatti akka deebifaman itti himamaa ture jedhe. Poolisiin dabalataan akka dhiyeessetti miidhamtoonni buufata xiyyaaraa idil-addunyaa Duubaay irraa gara naannolee tursiisa namoota baay'ee qabanii fi dhiphoo ta'anitti kan geeffaman yoo ta'u, isaanis guyyaa 8tti al tokko qofa ruuzii gogaa kan nyaatan kennamaafi kan ture yoo ta'u, dubartoonni ammoo darara saalaa yookaas gudeeddaan irratti raawwatamaa tures jedhe. Poolisiin federaalaa Itiyoophiyaa keessattis namoota tumsa yakka ta'an 2 kanneen maqaan isaanii Bizaawuu Agichew Gahiluu fi Rahamaa Eebbaa Isheetee jedhaman qabuu isaa beeksiseera. Isaanis godaantota qaxxaamursuu, kaffaltii walitti qabuu fi maqaa shakkamtoota Duubaay jiraniin herrega baankii banuun shakkamaniiru. Qorannoon tarree yakka bal'aa kan irratti geggeeffamu itti fufee akka jirus ibseera. Oduu keenya itti aanuun Jibuutii fi gamtaan Awurooppaa waliigaltee tumsa nageenya galaana diimaa irratti waliif mallatteessuun dhaga'ame. Naannoo galaana diimaa irraa bilisummaa sochii jiruu fi nageenya galaana irraa waloon mirkaneessuuf kan fedha qabaachuun eeran Jibuutii fi gamtaan Awurooppaa waliigaltee sadarkaa humnaa kan sochii humna galaanaa irraa gamtaa Awurooppaa Jibuutii keessaa fi naannoo buufataalee bulchuu waliif mallatteessaniiru. Waliigalteen kun kan mallatteeffame bakka bu'oota olaanoo gamtaa Awurooppaa dhimma alaa fi imaammata nageenyaa akkasumas itti aantu pirezidaantii Komishinii Awurooppaa Kaajaa Kaalaas, ministeera dhimma alaa fi tumsa idil-addunyaa Jibuutii Abdulqaadir Huseen Umarii fi deetaa ministeera ittisaa Umar Abdii Said waliin erga mari'atanii booda daawwannaa Jibuutiitti taasisaniini. Akka gabaasa ejensii oduu Jibuutii yookaan Jibuutii Niwus Ejensiitti
Mariin isaanii hariiroo Jibuutii fi Awurooppaa gidduu jiruu fi dhimmoota nageenya naannichaa irratti kan xiyyeeffate yoo ta'u, keessattuu nageenya sochii galaanaa, bilisummaa daldala doonii fi tattaaffii gaanfa Afrikaa fi Galaana Diimaa irraa nageenyaa fi tasgabbii eegsisuuf taasifamu irratti xiyyeeffateera. Waliigalteen kun humnoota galaana irraa gamtaa Awurooppaa lafa Jibuutii irratti qubachuu fi sochii opereeshinii isaaniif baajata kan ramade yoo ta'u, qondaaltonni akka ibsanitti haala rakkisaa naannichatti uumamaa jiru keessatti tarsiimoo nageenya Galaana Diimaa fooyyessuuf kutannoo dhuunfaan qaban kan agarsiisudhas jedhama. Gamni lamaanuu Galaanni Diimaa daandii tarsiimoo daldala addunyaatiif murteessaa ta'uu isaa erga eeranii booda dhimma nageenya tasgabbii naannichaa fi misoomaa irratti waliin hojjechuuf kutannoo qaban irra deebi'anii mirkaneessaniiru. Bakka buutuu olaantuun gamtaa Awurooppaa Kaajaa Kaalaas daawwannaa Jibuutii kanaan dura Finfinneetti ministeera muummee Abiyyi Ahmedii fi ministeera dhimma alaa Geediyoon Ximootees waliin marii kan gaggeessan yoo ta'u, mariin isaaniis dhimma nageenya naannichaa fi hariiroo gamtaa Awurooppaa fi Itoophiyaa gidduu cimsuu irratti xiyyeeffatee ture. Kaalaas ministeera dhimma alaa Geediyoon waliin erga mari'atanii booda akka jedhanitti mariin isaanii dhimmoota nageenya naannicha keessaa warra baay'ee yaaddessoo ta'an kanneen akka waraana Sudaanii fi haala nageenya Somaaliyaa kan hammatedha. Dhimmoota nageenya naannichaa keessaa warra baay'ee ariifachiisoo ta'an waraana Sudaan keessatti miidhaa guddaa fidaa jiru, sodaa shororkeessitoota Alshabaab Somaaliyaa keessattii fi weerara Iraan ollaa ishee irratti raawwattu irratti mari'ataniiru. Mari'anneerra jedhaniiru Kaalaas erga miidiyaa hawaasaa X irratti maxxansaniin. Dabalataanis mariin isaanii dhimma nageenya addunyaa bal'aa kan hammate yoo ta'u, waraana weerara Raashiyaan Yuukireen irratti raawwattuu fi dhiibbaa isheen Awurooppaa alatti fidu kan dabalatudha. Gamtaan Awurooppaa hariiroo Itoophiyaa waliin qabu caalaatti gadi jabeessuuf kutannoo akka qabuu fi hidhata cimaa gama lamaanii uumuun faayidaa waloo qabaachuu isaa eeraniiru. Hariiroon keenya bu'aa fidaa jira. Tumsa bal'aa carraa daldala baay'ee fi investimentii dabalataafis qophiidhaas jedhani. Humni galaanarraa gamtaa Awurooppaa gamtichaan bara 2024 kan hundeeffame yoo ta'u, kunis doonii daldala weerara naannicha keessatti dabalaa jiru irraa ittisuuf fi Galaana Diimaa fi bishaanota naannoo sanii keessatti daldalli doonii bilisummaa akka gaggeeffamu eegumsa sochii gochuuf kan kaayeffatedha. Oduu keenya itti aanuun pireezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afewerqi dhimmoota hariiroo gamlamee fi naannoo irratti mari'achuuf Alburaan Asmaraatti simatan. Pireezidaantiin Isaayyaas Afewerqi dura taa'aa mana maree bulchiinsa ce'umsa Sudaan Jeneraal Abdul Fattah Alburaan kan daawwannaa hojiif gara Asmaraatti imalan waliin jimaata kaleessaa marii geggeessuu isaanii ministeerri odeeffannoo Eertiraa Yemaanee Gabra Masqal beeksisaniiru. Yemaaneen ergaa dhuunfaa Tiwiitara isaanii irratti maxxansaniin pireezidaantiin Isaayyaas Afewerqii fi jila isaanii mana masaraa mootummaa keessatti simachuu fi gamalachuun hariiroo gamlamee dhimma Sudaan akkasumas dhimmoota naannichaa fi idil addunyaa kan dantaa waliin qaban irratti marii bal'aa geggeessuu ibsani. Mariin kun kan geggeeffame walitti bu'iinsa Sudaan keessaa itti fufee jiruu fi hariiroo siyaasaa naannoo gaanfa Afrikaa keessatti daran jabaachaa dhufe bakka jiru gidduutti. Maxxansi Yemaanee yeroo turtii daawwannaa Alburaan yookaan mariiwwan dabalataa akka geggeeffaman irratti odeeffannoo dabalataa hin kennine. Oduu keenya xumuraatiin manni murtii Keeniyaa ijaarsa isaa ugguruus hojjettoonni gargaarsaa USAID buufata dhukkubsattoota dhibee Iboolaa Keeniyaa keessa jiru jedhame. Hojjettoonni gargaarsa Yuunaayitid Isteetsi 7 jiddugala namootii dhibee Iboolaa qaban keessaa tursiifaman kan Keeniyaa keessatti mormii guddaa kaasee fi akka dhaabatu ajajamee ture keessatti adda baafamanii akka jiran dhaabbanni gargaarsa isaa keessa hojjetan jimaata kaleessaa mirkaneesseera. Ministeerri fayyaa Keeniyaa immoo dhimma kana akka hin beekne dubbatan. Ijaarsa giddugaleessa namootni dhibee Iboolaan qabaman kan buufata qilleensaa Laikipia magaalaa guddoo Naayiroobii irraa gara kiiloomeetira 200 fagaatee argamu irratti mormii ka'een lammiileen Keeniyaa 3 lubbuu dhabanii turan. Keeniyaa keessatti dhibeen Iboolaa jiraachuu ragaadhaan galmaa'ee kan hin jirre yoo ta'u, uummanni baay'een namoota vaayirasii daddarbaa hamaa kana
baachuu danda'an gara biyya seensisuu cimsanii mormaniiru. Manni murtii Keeniyaa piroojeektichi akka dhaabbatu ajajuun ministeera fayyaa Eeden Du'aale ajajaa kana sirnaan hojiirra oolchuu dhabuun isaanii seera cabsuudha jedhani. Garuu ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi ibsa baaseen lammiilee Ameerikaa hedduu kanneen dhaabbata Samaritans Purs waliin naannolee dhibee Iboolaan miidhaman Riippaabilika Dimokiraatik Koongoo keessa hojjechaa turan gara giddugaleessa kanaatti akka geeffaman beekseera. Hojjettoonni gargaarsa namoomaa Ameerikaa kun hundinuu ammatti mallattoolee dhibichaa kan hin agarsiifnee fi qorannoo Iboolaan nagaa ta'uu isaanii kan mirkanaa'edha. Kan jedhe ministeerri dhimma alaa USA gara Keeniyaatti kan geeffaman ammoo of eeggannoo dabalataa qofaaf ta'uu eereera. Itti dabaluun abbootiin taayitaa Keeniyaa gara giddugaleessa kanaatti akka seenan eeyyamaniiru jedheera. Garuu deebii gaaffii eejensii oduu AP'f kennamaniin ministeerri fayyaa Keeniyaa gabaabumatti ani dhimma kana hin beeku jedhan. Adaan Daawulee waxabajii 23 mana murtiif ijaarsa giddugaleessichaa guutummaatti akka dhaabatu ajaja dabarsanii turan. Samaritaan Purs ibsa baaseen hojjettoonni garee deebii hojii balaa torba giddugaleessa namootii dhibee Iboolaaf saaxilaman keessaa tursiifaman sana keessa akka jiran mirkaneesseera. Dunkaana waraanaa gurguddoo dallaa qabu kan dhagaa caccabaa irratti qubate keessa buufatanii jiru. Siree waraanaa irra rafu nyaanni isaanis waraana US'tiin dhiyaataaf jedha. Hojii raawwachiisan olaanaan dhaabbatichaa Franklin Graham ibsa isaaniitiin namoota dhibee kanaaf saaxilaman adda baafamanii jiran kanneenis gootota Ameerikaa dhugaa jedhanii leellisaniiru. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya oduun sa'aatii kanaaf qabnu kanuma nu waliin turuu keessaniif galatoomaa isiniin jenna.